Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya, jirra jirtu kan jirtu, mucayyoo keenyaa, mucayyoo qashtii na bira jirtu, obboleettii kiyya jechuudha. Anaa fi wal fakkaanna, ni waliin akkuma wal fakkaannu nu himaa isin jedha. Tole, biyya keenya jechuudha. Amma biyyi keessa jiru kun biyya keenya, biyya Itoophiyaati. Biyya Itoophiyaa keenya fooqiin liiftiin deemu sun waan hin jirre seetanii, liiftiin deemu kan mana madaamii sun waan hin jirre seetanii, yeroo mana kiraallee yoo barbaaddan, namni mana kiraallee barbaadan nu gaafadha, bilbilaa haloo niin jedha. Kanaaf mi'aadha biyya laalla jennetti gadi baane. Fidi amma osoo jennuu nurraa beekee baay'ee tokko nurraa tole. Amma isin jira kaameeraa achi qabeetiin hin agarsiisa, magaalaa Adaamaa isin daawwachiisaa jechuudha. Bakka kaameeraa garagalchinee isin agarsiifne, amma mana keessallee isin agarsiifna. Fooqiin kun fooqii abbaa darajaa shanaffaa irra jirra jechuudha. Shanaffaa kanarra namni mana kireeffatuu barbaade yoo kan gaafatu taate nurraa ni argata jechuudha. Ni argata. Bakka manillee hin jira. Namni biyya ambaatirraa fa'aa galee mana kireeffatuu barbaannu yoo jetta, yoo hin bitin kara keenya haloo Hello. haloo nuun jedha. 0987 nu argachuu dandeessu. Kun immoo liiftidha. Mee liifti kennaa, liiftiin dafee yeroo hojjetamnedha. Nuti manni kun erga hojjetamee, erga xumuramee ture, ofii liiftiin hin jiru. Liiftii malee akkamitti bahamee nutti himaa isin jenna. Liiftiin baay'ee nama barbaachisaadha. Biyya keessa ta'ee biyya ambaatti ta'ee liiftiin akka hojjetu hin beektanii. Manni darajaa shanaffaa jahaffaa kunii liiftiidhaan tolaa isin jedha, daawwattoota fi kabajamtoota kiyya. Egaa hanga xumura viidiyichaa lafaa turaan, hanga lafaatti waraabeeti viidiyoo kana isiniif gadhiisa. Kun liiftiidha jechuudha. Kun amma liiftiin kun hin dalagu nuun jedhanii, amma kuno kunillee akkana. Kun amma liiftii dhiifnetti asiin bu'u kan rabbi nu ergee, asiin bu'anna. Asiin bu'anna, asiin gadi bu'anna jechuudha kun. Kanaafuu maali maali? Kanaafuu malli maali jettanii yaaddu? Mee kaameeraa naa qabi, kaameraamaanii, kaameraamaaniiti, kaameeraa naa qabi. Ani gad deema. Mee akkam tola? Hedduu namatti tola. Maashaallah. Hedduu bareeddi. Hedduu namatti tolti. Maashaallah, tabaaraka rahmaan. Ililli, qaaraa, mixmixaa namni barbaadanillee koottaa isin jenna. Wow! Maashaallah! Akka ani hanaanii tiyya an kabaakabee guddifadhutti, namni kana guddisaa jirulleen akkasitti taa'ee guddisaa jira jechuudha. Maashaallah, firii buusuu fi kaatee meetti qaqqabe. Laal, firii takka jettee akkatti baatti jechuudha. Laal, firii lama, firii amma kuni bakka ji'a 3n booda hin nyaachifti jechuudha. Qaaraadha jechuudha ishee. Qaaraa biyya keenyatti qaaraan hedduu takka nyaata keessatti beekamti jechuudha. Bakka kamittuu qaaraan hedduu bareedduudha bakka. Tun amma daa'ima isaan argitanii, daa'imti xiqqishoo takka, amma xiqqishoo takka argadhe katti kunuunsaa jira jechuudha. Yaa Rabbi keenyaa guddisichaa. Akkasuma biqilaan kunis, margi kunis hedduu, warri margi kana yaaddan fa'aa, keessattuu warri margi kana yaaddan kun akkatti bishaan jalatti dhiqatanii akkanatti kana hojjetatanii, ijoolleen akkasuma itti qabime, itti qabi, achirraa qabi fidi, achirraa qabi fiidii akkasii. Akka isaan jennu, bakka gaafa liiftiin toleef immoo fooqii kanarra ol bahanii jiraachuudhaaf, gaafa liiftiin tole paastuudha. Bakka inni ofumaan asirraan sitti ba jechuudha. Hayyee. Amma bakka waan argisiifneef guddaa nuuf galatoomaa isin jenna. Amma achi gadi qabiif laala. Kan hundumaa tarii ila hunoo achi ilaala. Ayi bada hiyyeessamee zoom godhamee jechuudha. Zoom godha amma kuni badi si namicha moo namittiidha qooyi? Lameenuu namittiidhaas osoo deeman peestaalaan shunkurtii qabatanii osoo deeman shunkurtiin harkaa xaaphu lafatti. Amma bakka ammaa isin agarsiifne turtii kana booda bakka itti deemnu, bakka itti dhaqnu, bakka irraa dhufne, bakka dhaqne hunda isin agarsiifne. Hundumaa isin agarsiisuuf deemna. Viidiyoon haga xumuraa daawwachuu hin dagatinaa. Hin dagatinaa. Laayikii, sabskiraayibii, sheerii godhuu hin dagatinaa isin jenna. Egaa Maryamallee biyya daawwachise jechuutiin faa jaaspooraa inni ilaala, jaaspooraa inni gahu as laala, as laala, jaaspooraa haga inni gahu argitanii. Kanaaf jaaspooraan kun harkaa badaa fi sossoqee harkaa badde akka itti maanuun harkaa badde laala. Karaa baddee harkaa badde. Kanaafuu jabaadhaa, jabeessa. Jabeessa. Walaa fixe. Keessan seenne godhe. Nu fixe. Nu fixe. Nu fixe. Nu fixe. Nu fixe. Kanaafuu amaan. Nu fixe. የእሷ ደግሞ ይለያል። ደግሞ እኮ ፎቶ ስትል አቤት አይ ደግሞ ሰሞኑን ያመጣል ወይ የመሰላቸት ነው። እየነቃች ነው የሚባለው። ወይ ሲነቁ እኮ መከራ ነው። እናቴ መከራ ነው። እኔ ስንትና ስንት ሰራተኛ እኔ ጋር ይመጣል። እኔ እኮ የሰራተኞቼን ባህሪ እኮ ጠንቅቄ አውቃለሁ። እኔ 3000 4000 ይከፈላል ይገባል። ወርቄ ብልግና ነው እንጂ ወንድ ስታይ ወንድ ትወዳለች እንጂ። Olmut olmut. Ee badayyees. Odoo foqii darajaa meeqaffarra jira jechuudha? Shanaffarra jirra. Foqii darajaa shanaffaarra jira. Shanaffaa miti ja'affaarra jira jechuudha. Fageenyi isaa abeet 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 ol geessuun ishiniin geessumanii walitti funaananii gaara kanarraa gadi duuchanii. Laa ilaaha illallah. Alla makiinaa kanarraa magatan tunuu. Tagataan bira fakkaate. Nagartuu safara qoshaasha jirti. Kunoo as ilaalaa makiinaa illee ta'uu jedhamtu innaa hedduu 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 tokko viidiyoo waraabuudhaaf gaafa viidiyoo waraabuu yaaddu magaalaa Adaamaa keessatti jechuudha. Osoo iddoon mijataan, iddoon babbareedu, iddoon akkanaa namaaf jiraatte hedduu takka namatti tola jechuudha. Maaliif jennaan iddoollee murteessaadha. Iddoo gaggaariin, iddoon babbareeduun akka jirtutti ilaalaa daawwadhaa isinii jedha. Egaa biyya namni biyya yaaddan. Shunkurtii osoo qabatanii karaa deeman jarri sun jechuudha. Lakka illee jarri kun peestaala gurraasheetti guuratte timaatimii gajjitte shunkurtii jettee yoo baala gaarii fi baajaajillee wal qixxee fiigu. Wal cinaa fiiguudha jalattiin a'uuzu billah. Si dura tarte, si dura tarte, ilmi shoon dhufte, si dura tarte, si dura tarte. Kun liiftiidha jechuudha. Kun amma liiftiin kun hin dalagu nuun jedhanii amma kunoo kunillee akkana kun amma liiftii dhiifnetti asiin bu'enna kan rabbi nu ergeun asiin bu'enna asiin bu'enna asiin gadi bu'enna jechuudha kun. Kanaafuu malli maali? Kanaafuu malli maali jettanii yaaddu? Mee kaameraa naa qabi, kaameraamaanii kaameraamaanii kaameraa naa qabi. Ani gad deema. Mee akkam tola? Hedduu namatti tola. Maashaallah. Hedduu bareeddi. Hedduu namatti tolti. Maashaallah tabaaraka rahmaan. Ililli. Qaaraa mixmixaa namni barbaadanillee koottaa isin jenna. Waaw! Maashaallah! Akka ani Hanaanii tiyya ankabaakabee guddifadhutti namni kana guddisaa jirulleen akkasitti taa'ee guddisaa jira jechuudha. Maashaallah, firii buusuu fi kaatee meetti qaqqabe. Laal, firii takka jettee akkatti baafti jechuudha. Laal, firii lama, firii amma kuni bakka ji'a 3n booda hin nyaachifti jechuudha. Qaaraadha jechuudha. Ishee qaaraa biyya keenyatti qaaraan hedduu takka nyaata keessatti beekamti jechuudha. Bakka kamittuu qaaraan hedduu bareedduudha bakka. Tun amma daa'imootii isaan argitanii, daa'imti xiqqishoo takka amma xiqqishoo takka argadhe katti kunuunsaa jira jechuudha. Yaa Rabbi keenyaa guddisichaa. Akkasuma biqilaan kunis, margi kunis hedduu warri marga kana yaaddan fa'aa keessatti warri marga kana yaaddan akkatti bishaan jalatti qixxanii akkanatti kana hojjetatanii ijoolleen akkasuma itti qabime, itti qabi, achirraa qabi, fidi, achirraa qabii fiidii akkasii akka isaan jennu. Bakka gaafa liiftiin toleef immoo fooqii kanarra ol bahanii jiraachuudha. Gaafa liiftiin tole faastuudha. Bakka inni ofumaan asirraan sitti hima jechuudha. Hayyee, amma bakka waan argisiifneef guddaa nuuf galatoomaa isiniin jenna. Amma achi gadi qabiif laala. Kan hundumaa tarii ila hunoo achi ilaalina. Ayi, bada hiyyeessamee zoom godhamee jechuudha. Zoom godha amma kuni badi si namicha moo namittiidha? Qooyi, lameenuu namittiidhaas osoo deeman peestaalan shunkurtii qabatanii osoo deeman shunkurtiin harkaa xaabu lafatti.